Masjiidni mana barumsa bultii addaa Baddalleeti cinatti argamu galgala kana haala kanaan gubachuun dhagahamee ture. Godina Bunnoo Baddallee magaalaa Baddalleetti kan argamu masjiidni kun irra hedduu barattoota bultii addaa tajaajilaa kan turedha. Masjiidichi dhiyeenya kana tattaaffii barattootaa fi namoota muraasaatiin kan ijaarame yoo ta'u, galgala kana haala viidiyoo irratti mul'atu kanaan gubatee jira. Baddalleetti kanaan dura mooraa keessatti salaatan jedhamuun dararamaa turan. Masjiida isaanii irraa fagoo jiru tokkottis akka hin salaanne danqamanii turan. Pirezidaantiin Majlisa Oromiyaa ammaa Sheegalii Muktaar ijoollee sababa salaata kanaaf ari'amtee turte jaarsummaan galchanii turan. Rakkoo barattoota kanaatiif hawaasni deeggarsa godhee lafa nama dhuunfaa irraa ollaa mana barumsa kanatti argaman irraa qarshii maatiin isaanii baasiif isaaniif erganiin masjiida kana reef ijaarratanii waggaa tokko hin geenye. Ka'umsa balaa kana ammallee kan hin beekamne yoo ta'u, uummanni fi barattoonni naannoo sanaa haala kanaan hiriira bahanii sagalee isaanii dhageessisaa jiru. Amni dhimmi ilaallatu qoratee dhugaa jirtu uummataaf akka dhiyeessuu fi tarkaanfii madaalawaa akka fudhatu gamanumaan gaafanna.